Mucaan aannan hin qabu waan takka hin qabu masruufa mana keessaa hin qabu. Tamaam waan takka hin qabu kiraa manaatiif abbaan manaa mana narra cufee jira. Inni ammoo gartee miti ani intala biyyitisa intala biyya isaati ani ammoo isa leecilleessuu dhabeetiin inni dharraan tana dhaabbatee kaniin garaan ilmoon na jirtu. Kan waa meeqa lubbuun na feetu. Kaniin ilmoo harkaa qabu. Mee qaanfadhu naan hin jiina. Qaanii obsee obsee obseetiin qaanyii dhabee ol ba'e jechuudha. Kaniin gartee mana keessaa kan lubbuun waa meeqa na feetu kaniin waan fedhe bitachuus lubbuun na feetu jechuudha. Sanirraan kiraa manaatuu dhabee tokko namni hundinuu tokko kan rakkanne hin jiru. Tamaam bikkaan an tahe akkaan an keessa jiru kana boru taatan namuutu. Tamaam an ammoo gartee miti dalagata dhabeetii miti. Na dhukkubeetii miti. Gaafaan fayyaa qabus niin qaba dalagadheetiin dalagadhee niin jira dhugaa akka namaatti illee dalagadha. Har'a irra immoo humaata akka rakkoo hin qabu. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya keessaa hin baanis boruun keessaa ba'a. Tanarraa kiraa manaa narraa kafaluu didee ichii fi ichi ichii fi ichi dhalaa hojii deemu jira. Maallaqa ilmoo isaa irraa illee callaa'ee hanaa. Tamaam dhugaadha. Jaalalti isaa har'a yoo na tiyya isa biraa dhumte. Yoo ana tiyya tun isa biraa dhumte har'aan tana ilmoo ofiitiif namni jee rahmata ilmoo. Uffata babbareedaa haati hin bashannansiisu. Maaliif si bitan nama jaalatan jechuun silaa bakka tana bakka tanaa oliitu jiraatte. Ati malee dhugumaan naaf hin hortee. Dhugaa wallahi billahi garuma irraa garuma isaatti si bite jettee Hedduu na jaalladha. Nama jaalatu immoo kanaa mi kana waliin gana si bitaa immoo uffata kana kana lallatu. Gatii deebilas marganii guddaadhaa mi? Mashallah supermarket bareedaa na bitte. Kanaaf ta'a. Akkana walirratti. Eegas wata jaalatte mashallah tabarakallah. Deem walirratti. Hedduu tokko deema. Hedduu tokko das ja'a. Jala laalas baal uffata bareedduu seetii mataa tartiibtee. Deema bitta. Kanaaf mataa wanti si miidhagsu Wurdii kana jala deemu. Wurdii qofa wurdii kana deemtu mee? Illee ni bal'oodha malee ani faashina beekte. Ni bal'oodha malee itti bakka deemu. Baatee. Wallahi isaa hedduu rakkana gammachiisa. Akkana walirratti mashallah uffata faashinaa miidhee. Foodhuma isii keessa. Uffata kana ilaalan waa wanta maal? Kana moo? Mashallah ibsa hin dirarree. Kanaaf naa bittee mi? Kun dijaa ta'e diimaan kanaa waliin ganaa si godhaa ilaalan dhimma uffata sirriitti. Amma ittiin dabaladhaa kabira. Baatota naannoo adda addaa. Jetteeree. Mashallah hedduu na jaalatta. Hedduu na jaalatta. Amma kaati feeteen fudhadha. Khalaas tana boodanaa sirra ilaalaa jira fudhadhu. Siin irra laallatamee. Tamaayyee maashaallah tabaarakallah hedduu na jaalatte. Kana namaa godhuu jechuun jechuun. Kana namaa godhuu jechuun. Gaafaan akka kana uffadhee haa. Bira jettee. Addunyaa wali beekte wali yaate. Hatta sini. Nama jaalatanii barbaadu tun tun bakka salphaan beektaa. Wallaahi namni nama jaalatan kanaaf hedduu takka illee bareeddudha. Kinni gosa lama taati malee. Nama jaalatanii waa bituun hedduu takka ginsi dararuudhaan hin fedhin malee. Dararan qabdatummaa uumama fedhe bitadhu fadhiin ta'e guutamnaan batti jaas guutamte jechuudha. Taatee hedduu takka Har'a fadhiin tiyya guutamte jechuudha nu wallaahi akka kiyyatti. Nama jaalattu akkasii waa bittu barakatti baaftuu hin beektu immoo. Amma naaf nama gaaree. jaalalti jirtu. Naaf gaafanna. Silaa akkaan si jaaladhu mana kana guutuu si bitee silaa galgala irraa takka takka galgaluu. Gargar takka takka uffadhe datti jaami. Kudhanfaa jijjiirratti akka jijjiirratti. Yalla mana gaarii. Abbaa lama deddeebi. Abbaa lama wanta mana geessu qabna. Geessi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya jirra jirtu jajjabaattan isiniin jecha. Har'aan tana gaa'ee Ammallee deebi'eetiin jira maaliin deebitee jechuun keessan hin oolamu. Inshaa Allah waan addaatiin qabadee dhufe ammallee. Maali yoo jettan ibsaan kiraa manaa narraa kafaluu didee kunoo isin duratti hin bilbilee gaafadha. Kiraa manaa narraa kafaluu didee abbaan manaa aanaa ala jirtu natti qollofe. Tanaafuu hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya jaaladheetii miti dhugaadha. Namni illee as keessa Yaman keessa Oromoon hin jirtu silaa jiraattee dhufanii naaf isa jidduutti laalanii naaf isa jidduutti laalanii jechuudha ni arkanii maalii jaanii dhufanii naaf isa jidduutti laalanii gartee mikiraa manaallee dhugaadha. Silaan dalagaarra jiraadhee dalagaa qabaadhee firraa hin kafala dalagaarra hin jiru dhugaadha. Nama garaa qabu dalaguu hin danda'u na dhukkubaase saniif hin dalagaallee dhaabee jechuudha. Abbaan manaa anaa ala jirtu naaf mucaa kiyya kaa ala jiru nutti qollofe deebi'ee jechuudha. Kiraa manaa ta'eefillee masruufallee naaf kennuu didee kun akkuma isin agartan kana dawwaleetiniin gaafadha. Isin duratti jechuudha. Waan inni jiru walumaan dhageenya. Harka kunooti raqameen irra bilbili jiru. Kunoo kana ibsaa amiinee ni argitanii miti. Waan inni jiru walumaan dhageenya. Alo. Maali bilbilan kaaftu? Eessa jirta? Eessa karaa biraa? Maal barbaaddan? Abbaan manaa dhufee barnaa fi mucaa haala jiru ulaan cufee kute. Kiraan irraa kafale kaa. Kaan irraa kafale. Ee kaa ulaan irraa bane. Hayilee isin hin jenne kee hottu ulaan irraa bane kaa nurraa kafale nurraa banuu didee ulaadha. Afaan guuttee kiraa mana irraa kafalee taatu. Hayilee isin hin jenne ree akkam jechuudha ree qabbana tanaan dubee isa bulla. Duuba yoon dalagaa irra jiraadhee dalagaa qabaadhe firraa hin kafala dalagaa irra hin jiru na dhukkubaa ni beekta. Hayi maali ati kun nama biyyaatii miyoo kiyya. Ati nama biyyaatii miti yoo kiyya namni biyyaan ganuma garaa jabaa taasilaan badii fedhe qabaadhe illee. Ibsaa waa hundaaf namni nama waliin himatu bar. Ilmoo tee tanaa ji'a naa mitii kafali. Ee? Xayyib duuba amma hayyaa koo fudhadhu gaa akkamiin godharee gaanii nama garaa qabu ban nama yoon maaliif ajaate ala baasuu feetatii kun. Tanaafis amma fuula namaa dhaabbad tanaafis duba dhaabbadee tumaan ibsaan akkana naan jira jee himadha. Ati amman kafaltu jechuudha. Leesitti. Taa'i immoo nama biyyaati akkana na wal godhuun gaarii miigattaa'i. Hayi kiraa manaatiifin sirra bilbile waan biraa sirratti hin bilbile dantaa keeti akka beete jiraadhu. Maaliin firaa kafalee jiraadha gaafaan fayyaa qabu si wajjin dalageetiin maallaqa si hojii kan hin ergan beektu. Akkasuma usulaa gootee wayyaadha kaa. Kan taanaan gaammaa miti ajjaa bichaale mijeeffatee inta guddisutti fidee mana keessaa ta'e si gabbaasa. Amma ati hin kafaltu jechuudha. Bajalaan kiraa mana isaa kafaluun siin jee badanta biraa mana san fidee sanitti ilmoo kanneen sana keessa mana san keessa ishee ilmoo guddisu gosa kiraa irraa hin kafala. Nama hin ta'in. Tamaam ayyee khalaas galatoomi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya kun oola. Akkuma agartan kana waliin dhageenye jirra jechuudha. Ani amma akkaan ta'u hin qabu na dhukkubu jira dhugaadha. Fayyaan qabu dalagachuu hin danda'u. Kun labbaa feetetti himadhu ja'a. Namni tokko gartee viidiyoon gad lakkisu kana namni as keessaallee harkaa jira. Namni tokko dhufee akkam taatee naan juu tokkollee hin jiru. Saniifuu gartee miti obboleeyyan kiyya islaamaatii fi kiristaanaa. Haala kana kana qunname kun boruu isin qunnama isin warra dhalaa ta'e boruu isin qunnama tamaa. Saniifuu kun olaan kiraatti isin kafaluu jee jira. Dhuga azoon namatti ni mannee namni as keessaa viidiyoo tana tanii nan gad lakkisaa jiru ni harka. Tanii nama dura dheengadda gad lakkise ni agara. Tanii ammallee deebi'ee gaddiise ni harkanii jechuudha. Sanirraa dhiiraa dhalaan as keessaa illee gartee bilbilaan illee akkam taatee maalirra jirtaa namni naan jeelleen hin jiru. As uummanni tokko ka dhufee keessaan dhufee jechuudha. Namni dhufee gartee homaatii miti taarraan tana sit dhufte boruu nutti dhufti jedhanii namni tokko kana cinaa dhaabbate illee hin jiru jechuudha. Ilaa hanga kana ilmi dhiiraa ilmi gandaa jechuudha nama gandaati kan hin ju'ee ilaa hangaan jiraadde san waliin dalagadde waliin jiraadde har'aan tana waan mana keessaa illee qarshii mana keessaa illee haala jabeeffatee qarshii mana keessaa waan takka kanaaf hin dhiisin kiraa manaatiif abbaan manaa dhufee narra qollofe jechuudha. Kanaaf hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya maaliin jaha mee maal mee maaliin isiniin jaha. Taakkanaati warri dhalaa taatan warri na laaltan taakkana dhuftee tun boruu isin dhufti. Tamaam boruu isin irra geessi. Hin dagaminaadhaa dhiiraaf hin dagaminaadhaan isiniin jaha hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya warri na daawwachaa jirtan kana laalaa jirtan kaas viidiyoon tiyyatuun isin bira geessu hin dagaminaadhaa dhiiraaf hin dagaminaadhaa dhiiraaf hin shawwadaminaadhaa akkaan antee kana hin ta'inaadhaan isiniin jaha. Kunoonni harkitanii. Insha Allahu ta'ala rabbii woomu hundaa gartee miti irra naansu fayyaadhaan du'aa naaf godhaadha dhugaadha na dhukkubu jira fayyaadhaan adda si haa baasuu jii du'aa naaf godhaa. Amme haajaa namni fayyaa qabu waan dhabe takka illee hin qabu tana cufaa insha Allah irra si haa jabeessu irra si haansu jaadha du'aa naa godhaadha insha Allah akkatti si nafu keessaa hin ba'a. Takkanaatiin isin hin hordoftotaa fi kabajamtoota kiyya. Yoon fayyaa qabaadhee maallaqa qabaadhee gartee miti firraa kafaleetiin jiraadha. Ani dhugatti yoo deebinee akkana na godha jee hin yaanne takkanaa tanaan narra dhufa jee hin yaanne hangaan jiraadhu gaafaan fayyaa qabu tana cufaan narra dhufa jee hin yaanne. Manni agartanii manni kuni mana kiyyaa miti qabbana duraa mana namaa ol seenee jira. Tamaam. Akkaan gabbeetti abbaan manaa narra cufee guyyaan har'aan tanaa hangam takka kiraa manaa hangam takka kafalamti namni biyya namaa keessa jirtan ni beektan. Baatii guyyaa 3 baatii 30 baatii guyyaa 3 baatii guyyaa 4 baatii guyyaa 5 har'a baatiin guyyaa 10 takka deemna jechuudha. Saniifuu har'a guyyaa meeqa? Guyyaa 11 hin mul'atu isiniifillee isinitti hin agarsiisu silaa ni beektan namoota ni beektanii har'a guyyaa 10 baatiin har'a guyyaa 11 ilaa guyyaa 11 guutuu siif hin obsu jee tama innaa dabbaa gaazaa illee fudhadhu dabbaa gaazaa tokkoon qabaa dabbaa gaazaa fudhadhu jennaan dabbaan gaazaa tiifii waan takka takka kalaas gurgurii naa kanni naan jee jechuudha dabbaa gaazaa illee yoon hin kanneef mucaa kana maal irratti hin qoonqoo nyaachisa ji'eeti jechuudha. Tamaam kiraa manaa dalagachuu jira gurbaan kun fayyaa qaba dalagachaa jira har'aan tana naaf osoo hin ta'in namni ilmoo ofiitiif fuuna kafala silaa har'a gartee miti waan biraatiin miti silaa gartee millee gandummaa ilma gandaati ilma gandaati jeetiin anillee waliin dalagadhee waliin humna xiyyaa fi waa hunda hoggaa jaha amata jaha waliin jira naaf inni amata jaha kana guutuu tamaam wajjinaaf dabarti jeetiniin kun amata jaha keessa jirra amata jaha guutuu waliin dalagadhee waliin jechuudha waan harkanne waliin erganna biyyatti amma ammoo gartee minnaas dhukkubee anas garaa hin qaba dalagachuu hin danda'u mana namaa dalaguu hin danda'u qarshii kunoo laal waan takka kunoo kiraa manaa illaa masruufa narraa dhisi akka rabbi na jiraachisettiin ka godhatee hojii nyaadha kiraa manaa narraa kafalii jennaan kiraa manaa narraa kafaluu didee jechuudha rakkoon har'a na dhufte tun boruu isin dhufti obboleeyyan kiyya ka dhiiraalleen isin dhufti ka dhalaalleen isin dhufti ummanni ka dhiiraalleen warri daa fiidoo biyya tana laaltan dhalaa jabduu isin dhufa ta dhiira ilmoo funyaan irratti isin darbitee deemtu jechuudha. Ammoo ka dhiiraa ka dhalaadhaa ammoo kana lalaala jirtan kun namni akka kiyyaatti hin shawwadaminaadhaan isiniin jaa an dhugaadhaan hin shawwadame hin shawwadaminaadhaa karaa an beekana rabbiin isin hin baasin an ammoo shawwadameetiin akkana ta'e jechuun biyya namaa keessa sanuu biyya kuftuu keessa biyya baqaa keessa Yamanii bikki nuti jirru kun bikkaan an jiru mataa kiyyarraa Yamanii jira. Yaman keessatti ummanni Yaman keessa jirulleen dhufee akkam taatee maalirra geessee maalirra jirtaa abshir kiraa manaa takkitti tana sirraa kafallaa jiraadhu gaafa fayyitetti rabbi si haa fayyisu naan hin jenne jechuu tokkoon namaas bee. Tamaam. Saniifuu hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya ni argitanii maallaqa narraa kafaluu didee kana ani viidiyoo supparmaarketa ijoolleen daleeydu viidiyoo isaan argisiistee jirti dhalaadhaaf akkaataa inni itti huccuu bitu jiru na agarsi naaf erganii jiranii jechuudha viidiyoo sanillee isinitti agarsiisuu ni danda'a. Tamaam. Isinittiin agarsiisa viidiyoo sanitti viidiyoo sanillee jechuudha as garagalee ka gaafaa Kiraa manaatii miti ilmoo isaatiif aannan mucaan aannan hin qabu waan takka hin qabu masruufa mana keessaa hin qabu tamaam waan takka hin qabu kiraa manaatiif abbaan manaa mana narra cufee jira inni ammoo gartee miti ani kan intala biitisa intala biyya isaati ani ammoo isa leecilleessuu dhabeetiin inni dharraan tana dhaabbatee kaniin garaan ilmoon na jirtu kan waa meeqa lubbuun na feetu kaniin ilmoo harkaa qabu Mee qaanfadhu naan hin jiina. Qaanii obsee obsee obseetiin qaanyii dhabee ol ba'e jechuudha. Kaniin gartee mana keessaa kan lubbuun waa meeqa na feetu kaniin waan fedhe bitachuus lubbuun na feetu jechuudha. Sanirraan kiraa manaatuu dhabee tokko namni hundinuu tokko kan rakkanne hin jiru. Tamaam bikkaan an tahe akkaan an keessa jiru kana boru taatan namuutu. Tamaam an ammoo gartee miti dalagata dhabeetiin miti. Na dhukkubeetiin miti gaafaan fayyaa qabus niin qaba dalagadheetiin. Dalagadhe niin jira dhugaa akka namaatti illee dalagadha. Har'a har'a immoo homaa takka rakkoo hin qabu. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya keessaa hin baanis boruun keessaa ba'a. Tanarraa kiraa manaa narraa kafaluu didee ichii fi ichi ichii fi ichi dhalaa hojii deemu jira. Maallaqa ilmoo isaa irraallee callaa'ee hanaa. Tamaam dhugaadha. Jaalalti isaa har'a yoo na tiyya isa biraa dhumte. Yoo ana tiyya sun isa biraa dhumte. Har'aan tana ilmoo ofiitiif namni jeerraa.